Egaa akkam jirtu dhaggeeffattoota koo gaaffii lammaffaa gara macaafa qulqulluutti dhufnee jirra. Ammas gaaffii badhaasa qabu waan ta'eef har'a immoo nama tokko bira argamna waan ta'eef gara isaatti isin haa dabalu. Obboleessoo baga gara keenya dhuftan gaaffii isin gaafannuuf eeyyamamoo waan taatanii asitti argamtaniif guddaa isin galateeffanna. Baga nagaan dhuftan. Baga nagaan nu eegdan. Gaaffii keenya amma gara kallattumaan gara gaaffii keenyaatti dabarra waan ta'eef gaaffii kana si gaafadha. Dhugaa soba gaaffiin isaas. Daawit meeshaa inni Saa'oliif taphataa ture kiraara jedhama. Dhugaa moo soba? Dhugaa. Argattee jirti. Gaaffii lammaffaa si gaafadha. Daawit akka inni mootii ta'uuf kan dibe Saamu'eel jedhama. Dhugaa moo soba? Dhugaa. Gaaffii lammataas argattee jirta. Gaaffii sadaffaatti si dabarsa. Museen waggaa 30 Midiyaan tiksee ture jedha. Dhugaa moo soba? Soba. Argattee jirta. Gaaffii afuraffaa Eloohee jechuun Waaqayyoon gargaarsa kooti jechuudha. Dhugaa. Hin arganne gaaffii afuraffaa egaa dhaggeeffattoota keenya waan namatti tolu gaaffii sadi nuuf deebisaa ture. Kan gaaffii dhumaati waan ta'eef gaaffii dhumaa isa gaafannaa. Raahel mucaa ishee Yaaqoobiif deesse Ruubel jedhanii maqaa moggaasan. Dhugaa moo soba? Dhugaa. Egaa dhaggeeffattoota keenya gaaffii hunda keessaa gaaffii sadi nuuf deebisee jira. Gaaffii lama ammoo hin arganne. Obboleessoo carraa gaarii qabaadhu. Mante bayate hunnate na holi mani sikite sina onje divana jalali ke bayate hunnate na holi mani sikite sina onje divana.